Dhagayama bar. Osoo si taate yoona tiktookiin hundi profaayilii si kaatan jettee booyaa bultee edaayyuu dhugaa rabbi hin callifti malee miskiin. Wallah. በጣም ይሰማታል። Deema warra jalatti hundi keessa. Maaliif harbaaf kamsaa qofa isinirra oola. Jum'aa wixxeetii isii beeytanii ofirraa kaaftan. Keessattuu keessattuu jechuudha. Ijoolleen jimmaatiif shamarran jimmaatiif shamarran arsii yoo haadha seenaa guyyaa lamaan kana profaayiliin kaan shamarran jimmaatiif ka arsii babiloo kunoomee abbaarraachoo qidaamirraa kaasee isin xiraata kiyya dhaabbata. Isin ka jaartii kiyyaan taane naan taatan beerri jimmaatiif beerri arsii wushoochi. Isinitti maraan. Argitee siin jecha ganda keenyaaf ganda keessanii wal dhabaaraa lubbu. Intiniin taanu dhaniituma dhiisan. Taphannee taphannee 40 seensisuu keen biraa deeme baratuman balleessu balleessu. Miin. Maaltu jaartitti seene? Maaltu jaartitti seene? Jaartii maaltu itti seene? Maal inni? Maa inni? Maa inni? Maa inni? Maa inni? Abdii maal dubbadha kun waa jaarteettu maa jedhani? Seenii! Seenaa! Seenaa! Seenatu warra makkeetti jira. Kootu kootu! Biiziidha biiziidha. Barri gadi qabi maama. Barri gadi qabi. Barri gadi qabi kaa. Mucaan kee guddatte akkam jetta mana obboleetti deemtee dhuftee ammallee ol deebi'uudhaaf deemti. Ifoonni kiyya ganda dhiifte? Iskiriimii kana borii lafa naa kaabaa bootti naa bantaa. Qo'atumaa viidiyoo naan hojjetin silaa si taatu tapha beellamaan taphattu sume. Maal naaf hin hojjettan qoyyaa isin warri warri feemasoonni maa naan hojjetiin namaa miti nama isinitti hin fakkaanne. iPhone kiyya maal dhiifte? Dafii kootu. Yalla. Beekaa hin deemna deemna. Faamilii yalla. Tapha beellamaa taphataan jirtu waan ta'eef viidiyoo naa hojjedhu bakka. Viidiyoo naa Basaan. Bin yalla natu. Abaaboo afur. Baay'ee fiida wal. Ililli afur kennaa hin adabna. Kenniyee barri baabaa cufe. Ililli afur kennaa. Ililli afur. Karaa abaaboo afur naa kennaa. Aywa, aywa, aywa. Sumayyaa kan kee Sumayyaa Sumayyaa hiriyaa dafaaxee kanaan viidiyoo hojjedhu adii fi abbaa seenaa. Anchi Sumayyaa viidiyoo hojjedhuuf hundi keessan faaxeen na jaalattan. Haadha seenatii viidiyoo hin hojjettan taanaan walaa gastii kiyyan seentan walaa koomentiin gootan walaa bilookii abbaarraachuwallu. Wushooch kunoo itti ka'eetiif jecha dubartii meeqa wal dhabee amma akkanatti. Triple. Triple. Oromiyaa dhugaa kiyya. Bilookiin isin ari'amee takkittiin teessan profaayilii gaachuudha guyyaa lamaan kana. Sumayyaa sitti himeera. Argitee jaarsi kee gootaa likki likki itti himatiif jedhe. Tokkoo tokkoon faaxee na jaalattu profaayilii tapha haadha seenaa profaayilii kaa'atan taanaan likki Akkasii miti doktor. Laa akkasii miti baratama seenuma dhuftee bakka anumaa fi maakii sitti mattu goote barataa nagaan. Maali? Oi baafadha dhufuus ni madda naan jetti intalli mana keessaa yoo waa jedhuuni na dhagaarti. Ati akkasuma goote baraay kanuma kabajaa bakka naa hojjedhaa viidiyoo. Eeywa abdii kiyya thank you guuteera kun Galatooma galaanii ulfaadhaa. guuteera. Thank you. Thank you so much. 2000 guutaa Galatoomi hojjedhe. Tabbi gola Jamilaa. 2000 guutaa hidha qabna. Sumayyaa eenyu isaan mallee seenaatu bara si bizii na gooteeti. Galatooma hundi Hundi keessa. kana nama baay'ee naa kenne dura maaliif banamuu didde akkanatti? Maasha Allah. Gootaati abdii. Afur ta'e giifti gaalaan 2000 guutaa 2000 2000 2000. Sultaan thank you so much 2000 guutaa gaayinaa dabnaa xiqqoo hafe xiqqoo hafe xiqqoo hafe xiqqoo hafe ara ta'u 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 ta'u. Onnema tokko sii Walii kennu thank you. didanii bara. Eh? Onnema tokkotu sii kennanii silaa 2000 gootte. Onnee takkitti qabdu shamarra jala jirtu jaarsa ofiitti kennite dhiironni jaarsa ofiitti kenne eessaan naa kennarre hin hinaaftaa kun akka ijoolleen shamarranii onnee naan kennin. Maalish gaarumaa dhufee bari naaf. Kennaa rabbiin namaa kennee bar jaarsatti naafuun. Waan guyyaa keessaa miti bar dur dur jira dur. Zabanuma Yalla durii adabbi san jira. 70 tanaa jettee didin jalaan genne haganuma qabdu. Kai adabbi fudhu. Ayi nuti tokkoon illee yoo taate hin fudhannu. Seerumaa fi heera isaa guuttee onu mo'atte malee. Oromiyaa biiftuun deema profaayilii jijjiiradhaa kota. Profaayilii haadha tapha arseen kaadhaa kota deema. Deema Na hundi keessa hojjetaa namni. dhugaa siireessi ani kanuma jaalala dirqamaa miti. Deema profaayilii kaadhaa kota hundi keessa. Warra na jaalatan deema. Yalla. Viidiyoo naa hojjedhaa. Itti dhagayamaa bara. Osoo si taate yoona tiktookiin hundi profaayilii si kaatan jettee booyaa bultee daayyoo dhugaa rabbi hin callifti malee miskiin. Wallah. በጣም ይሰማታል። Deema warra jaalatu hundi keessa. Maaliif harbaaf kamsaa qofa isinirra oola. Jum'aa wixxeetii isii beeytanii ofirraa kaaftan. Akka tapha kaanii lafa jala 15 baatii 2 isirra turaan jiru. Harbaaf kamsaa boruu qofa profaayilii kadhaa deematin. Wallahi akkama dhugaa isinitti himaara. Sires. Mee warri amma dhageettanii tiri iskiriishuuta achirra godhatanii kaa'attan. Yalla. Koomentii jalatti lakkoofsa tokko barreessa warri amma ergaa kiyya kana fudhatanii kaa'attan. Gana ammallee hin deemne kaa. Deemuu qaban deemuu qaban. Gurree haati seenaa tapha beellama qabda ishii leenca 5 qopheessi. Leenca 5 itti himeera. Itti Habibi kun inni giiftara kiyya ka waggaa 4 itti ol na wajjin. gaafatamummaa qabaa bar. Oh, jaartii qaba jedhan anchi kaayiroo kana. Wallaahi maarree bareeda. Sargii goonaafi. Haa kiraa manaa jaartii teetti irraa hin kafala ati tiyya taphachiisi. Laala waan akkasiitti hin galin doktor. Wal Jaarsaaf gargaara. jaartii hedduun seeniini yoo akkas taate. Abaaboo abaaboo 7 naa qopheessaa. Hiriyyaa kiyyaan wal argitanii gurree kan hin gadda Michigaan dhufeen. Abaaboo Koomentii barreessi mee. Ililli namni jaha bira. Inde seenaan kan maal kanuma Itoophiyaa jirtu kana kan abaaboo naa gootaa jirtu. Ililli 7 ililli 7 faamilii. Ililli 7 kennaa. Ara ililli 7 kennaa hin dabbara. Abaaboo abaaboo Chelsea, 3 thank you. qabinaa. Another. Rose, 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 Rose. Yalla. Nama 3,300 adeeta namni 7 ililli hin qabu. 2. Aywa. Maariyaam. Bullo. Kana Guuttaa. abaaboo 2 Thank you. kennaa warri hin kennin. Gurre. Thank you so much. Abbaan seenaa atii fi hordoftoonni kan kootiif warroonni ani tiktook irratti beeku hunduu tokkuma waan ta'eef ani wala viidiyoo si hojjechuu wala profaayilii si kaa'achuu naan jedheera. Ani as nan tapha kana keessa hin jiru jedhee bara. Kanaafuu siif hojjetu profaayilii minaamin hin jedhina. Godhatee hin beeku. Yaa ani hin hojjedhu ijoollee Oromoo baay'ee amma dura taphatanii viidiyooleen hojjenne profaayiliin kan waan ta'eef ani hin hojjedhuuf illee hin beeksisuuf illee akkuma warra kaanii laayivii irratti nama himalee viidiyoon hojjedhuuf. Ani Dhageessa. koo ija tokkoon isin laalaa isin akkuma faamilii kiyyaatti yoo isin hin jedhu soba seetanii kun haati seenaa tapha beellamaa qabdi Seenuu walaa galata. viidiyoon hojjenneef walaa profaayiliin kanne wallaahi soba seetanii mi. An hordoftoota kiyya bara hordoftoota kiyya ijuma seenaa fi makii fi haadha seenaa laaluun isin laalaa yoo isin hin jedhu soba seetanii mi kuno walaa profaayiliin kadhu walaa viidiyoon hojjedhuuf wallaahi yoo mooyattellee nasiiba isiitti yoo mootamtellee nasiiba isiitti no problem. Shuftu amantaa moo namanne amma hin jijjiiru profaayilii wallaahi feetu haa mootamtu hin hojjedhuuf illee viidiyoo illee kunoo isinitti meera. Maaliif jennaan gaafa ijoolleen Oromoo biraa taphatan duraan taphataa turanii fi taphatanillee takkaayyuu hin hojjenne jedhee tokkoma Oromoon Oromoodhaan. Warri fooloon irraa hin qabaatin fooloo na godha. Guyyaa Jijjiiri 2. wallaahi hin jijjiiru. Jijjiiri Inuun jijjiiri taphatin jedhanii. jennee wal lolaa irraa bara bakka profaayilii Ani kaannaan taphatiniidha. Hin taphatin baay'ina hin በጣም rakkoo በጣም rakkoo miti. Dooktorii faamilii ofiitii fi uummata ofii ija tokkoon ilaaluu jedhama kun rakkoo miti. Jaarraa 100 keessatti namni akkana darbee darbee argama. Oromiyaan profaayilii si kaayattee, biiftuun profaayilii si kaayattee, galatooma ulfaadha. Thank you. Shugguxiin jimmaa profaayilii si kaayattee, thank you so much. Kenna, how are you? Best my sister. My wife, Yom al Jumma, game, big game, okay? Big game, my wife. Ingiliffaan diyaaspoora si himaa jira, dhaggeeffadhu. Obboleettii tiyya takka dhufe ta'a wannoo jirtu, Minnesota jirtu. Kenna, my sister, my wife, Seena's mother, يوم الجمعة Friday, big match, okay? Big match. If you can free support him. Ingiliffi kan walaala. Warri doktor Ingiliffaan beeku jettan. Tuytu shaamot. Wallahi argitanii? Kennaa fi galee moodhaan siin jedhe bannaatis koomentii barreessi, ummata kana garaa guyu, ummata Ingiliffaa ta'uun beektu nan jedhu kana. Lakkoofsa tokko barreessi yoo Ingiliffi kiyya sii gale, kennaa. Kennaa yee, lakkoofsa tokko barreessi yoo sii gale, haa gubatu. Diinonni kiyya haa gubatani. Hin galleef Ingiliffi kiyya sirra sirrii miti jechuu, kennaa lakkoofsa tokko barreessuu didde. Bakka adeemtee bar. Hin deemne. Nama gizee hunda. Oo, galeef lakkoofsa tokko barreessu. Ana hordoftoonni kiyya na biraan deeman, yeroo allaa bira jiru hin deemanii bara. Argitee, Ingiliffa hundaan si beeksisaa jira, argitee? Afaan Oromootiin irra deebiitti himi, dooktar. Ati eebba qabdaa bar, jaarsa afaan hunda beeku argachuu kee kanatti alhamdulillah jechuu qabda bada sare. Amma faranjilleen gizaan akkana diyaaspooratti kuma dhageettee mumkin leenca sirra oofuun mala. Wallahi. Afaan keenya caccabseen ta'u jetti kana. Eh? Afaan keenya caccabseen ta'u jetti. Hin jettu, hin jettu, hin jettu. Faranjiin araadaadha. Qubaanuyyuu warra galuu fi faranjii Oromoo seeta. Try godhunu. Boruuf thank you. Anchi ijoollee baay'ee profile si kaataara. Both thank you. Et, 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 et. Faaxee jimmamee amma ati obboleettii ta'e tana yoo tapha isii profile kaatteef namni lama sirratti arge maal rakkoo qaba? Ajuustitti. Deemi kaadhu. Jamuu, thank you. Warri profile kaattan. Keessattuu jechuudha. Ijoolleen jimmaatiif, shamarran jimmaatiif, shamarran Arsii yoo haadha seenaa guyyaa lamaan kana profileiin kaan, shamarran jimmaatiif ka Arsii babiloo kunoomee abbaarraachoo qidaame irraa kaasee isin xiraata kiyya dhaabbata. Isin ka jaartii kiyyaan taane naan taatan, beerri jimmaatiif beerri Arsii wushoochi. Isinitti maraa. Argitee, siin jecha ganda kennaaf ganda keessanii wal dhabaaraa lubbu. Warra kana fidee seenaa na godhe warabbi. Aba kan jara kan warra koomentii iyyuu nagaa haadha seenaa miskiin miskiin jedhanii imimmaan na keessaa fixuudhaaf, haadha seenaa miskiin. Argitee? Haadha seenaa miskiina miskiina naan jedhanii yeroo hunda miskiinaan jedhan. Irraa dhalattee xilaata taara, argitee, sii jedhee kwaan lubbuu kiyya kennaa bara, argitee, argitee, akkasii jaalladha. Rabbumatti seenaa na godhe wallaahi adda. No, no, argitu kan arrabsu ka'eetiin lafaa ka'ee ganda lama guutuu bakka tokkotti si takkitti jedhe. Shofte. Maal jette? Ay, Miira galatooma. keessa galaa bara, nama si tuquu hin danda'u. Galatoomi jedhinaan, ay galatoomi abbaa seenaa dhugaa. Qoy, maaluma warra wallaa rabbuma macaawachaa na godhee mi'aana kan. Macaawachaa maal si godhe? Rabbuma si badhaase malee. Subhaanallah. Kuni macaawachaa ta'uu miti bar, badhaasa kuni jaarraa 100 keessatti darbee darbee argama jaarsi akkana. Hin jiru baree, wallaa dhugaa jette. Ay, qoosaa ta'us kanuma dhugaa na bira dhaabbadha wallaa. Doktorri bar qoosuu jaallata. Rahima, Rahima Jimmaan kaattu deemtee profile kun olaa lammaffatti asal amma shamarran Arsii akka jiruun profile si kaataa jiran. Tajimmaa Warri suuraa jimmaa jiraa dhaqaa kaadhaa, wallaahi sirees dhaqaa na kaadhaa. Indee maal gootan, deemaa na kaadhaa, ana qofaa miti, aslan tapha beellamaati waan ta'eef. Dhugaa isaati. Dhugaa isaati ayyee. Wallaahi. Ani sodaa ta'ee fintinii ta'e hin beeku malee Amiyya qofaa. deemtee irra kaayattu, ittimi ittimi ijoollee keessanitti amiyyaatillee. Shamarran Jimmaatii fi ka Arsii keessattu kamisaa fi harba Egaa hadha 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 haadha maal seeraa yoo profile kaayatin qidaamee walitti gayyaan. Rabbi online isin hin jiraachisin guyyaa qidaame. Isin laala hagasitti. Isinitti himeera. Last warning. እኔ በሚስቴ የመጣ በአይኔ የመጣ ነው። Araan irraan ba'a bakka taphni kun haa dhumu. Auzubillah. Saalfatte. Maan saalfate? Maaliif? Ansiin jedhee ganda guutuu waliin bu'aan jiru ganda lama gurguddaa sanu 20 miliyoona 20 miliyoona 40 miliyoona waliin bu'aa jira bara. Wayi sagalee cufadhinaa isaan lakka. Maal abbaa seenaa ba'allaan seenu mana goote bara. Maali? Giiftaroonni yeroo baay'ee si gurreuma dabalatee maal isaa firaayibeetii godhatanii deeman fooloon fedhanu bakka isaan jechuudha bara. Yoon fooloo itti erguun akkaawuntii kanaan ofirraas darbataan. Maal ishi? Hundi Maaliif? keessanuu fooloo godhaa nyaata seena. Ayi rakkoon qabu waan garuu isaanuu maaliif hin tineedhan jedheeti malee. Hayi isaanuu fooloo si ergan ati jaartii doktora waan taateef gaafuma isaan miira keessa galanii fooloo si ergan accept godhi dhiisi ofirraa yookaan mukaa nyaatan jarri. Laa ani giiftummaa fituu hin ta'in duraanuu egaa yooma jarri argatan malee namni jaratti argachuu hin danda'u bara. Kun taphaadhumaati. Hayi an doktoriidhaan ka'edha. Nuti ergaa qofa dabarsine ajaja qofa dabarsine malee porofaayilii nama hin ka'en. Yaasmiin eda wiinii sii fudhattee maa baddesaa? Jasmiin dhiyoo kana leenca haadha faaxeeti haadha seenati kennu malee hirriba akkasinaan jette amma gaaf taphaas yaa qopheessitu. Wallaahi Wallaahi hirriba si kaasuun garaana nyaate. leenca naa kennuuf turte maanan kaasiin Rafaa harta garaana nyaatte sidhiis. guyyaa tapha beellamaa haa kennituuf jettee dhiiste isaa? Amalli isii namaan galu yoo feetellee hin kenna jettee dhiifte jedhee dhiise akka faalla baalla bita. Edaayyuu bar lakkoofsa tokko tokko barreessitee ee dhugaa akkas turee wayinee miira keessa galtee naa kennuuf turte hirribaa na kaaftee. Anta leenca dhufee barri ankaa akka maana dabarsite doktor. Argitee doktor Asii guyyaa dadhabaa ooletiin hin rafaa jiru leencaa jedhee hirribaa sin kaasu. Imaana qabaa baran. Gizee ansiin lolu kana waan imaana hin qabne seete miti. Nama duniyaan shawwaddu miti. Wallaahi hirriba yoo sanatti raftu caala leencisiin sii kenne ture. Dhufees ilaalee rafaa jirtaa si dhiise walla. galatoom. Galatoom Yaasmiin atillee bakka guyyaa tapha beellamaa naaf haa kennitu. Dhume kaa bakka sun ikkoo.